an hujjataa misoomaa ganda sobboodarruu abdu abbaa mirkaan jedhamu hadda haala boqqolloo seeraan facaasu maasii obbo faaruq abbaa fiixaa irratti maatii isaanii qindeessanii kan qophaa'e irratti waliin daawwachuu deemaarraa akkan hordoftan jedha. Haala boqqolloo seeraan facaasuu irratti qophooftanii maatii keessa qindeessanii asitti argamtan kana qophii maasaa kana yoom eegaltanii marsaa meeqa akka qopheessan? Qophii egaa kunoo akkuma argite yeroo darbe wajjin haasofne turre maatii kan kokonoo maatii kan kootee wajjin kunoo itti qophoofne kunoo facaasaarra jira. Obbo Faaruq, haalli qophii keessanii gaarii kan namatti toludha. Boqqolloo seeraan facaasuu keessanii qophii keessan maal fakkaata? Obbo Abdo, kunoo akkuma argitu kan lafa kan koo itti qophaa'ee tokko hanga sadii qotee alfaffaa irratti gara facaasaatti kunoo sararaan facaasuu irratti argama. Obbo Faaruq, qophiin keessan baay'ee gaarii kan nama hawwatudha. Qophii biraa maal maal fayyadatti kan qophooftan nuyi kan hawwatani? Gaariidha Obbo Abdu. Amma facaasaa facaasuudhaaf callaa guddiftuu qopheeffadheera. Humna namaa maatii kootii wajjin qopheeffadheera. Akkuma isin duraan nutti himtanis akkaataa sarartuu facaasuudhaaf qopheeffadheen jira kunoo akkuma argitu kana. Inni biraa sanyii qopheeffadheera. Garuu haadha manaatti wajjin hojjechuudha inni jedhamu kun bishuusii natti hin tolle Obbo Abdu. Obbo Faaruq, akka naannoo keenyaatti haadha manaa hirmaachisanii hojjechuus waan barame miti. Garuu hirmaachisummaan haadha manaa immoo gaarii akka ta'e walqixxummaa majaaraallee akka jarri hamma gahanu beekanuuf abbummaa jiru isaanii kanallee hubatanii akka jedhanuuf ammas immoo isinumaaf iyyuu humna as keessatti dafee dhabbii tokko malee raawwattee baatu akkasii ta'uuf gaariidha. Akkasumas Obbo Faaruq, hirmaannaan manattillee akka dhabbii asittillee humna dafamee wajjin dhabee galame manattillee akkuma sana wajjin hirmaatame hojiilee mana keessatti hafanillee wal deeggaranii jaalallee dabaluudhaan jiruu ofii irratti waliin gammaddee kan jiraatanullee ni dabarsa. Gaariidha Obbo Abdu. Nullee sila akkasitti haadha manaa ofii hirmaachisuun akkasitti hubanne amma garuu gaariidha. Nutis immoo jechuudha asitti erga faayaa jarri wajjin hirmaachuu hubanne nutis hojii mana keessaa jara gargaarachuun jechuudha. Erga asitti jara waammanne jennee hojii mana keessaas immoo jara gargaarannee wal gargaaratanii waliin baachuuni barbaachisaadha. Obbo Faaruq, qophiin gaariidha. Amma haala seeraan boqqolloo facaasuu kana nu agarsiisa. Ta'ulee egaa gaariidha. Kottu sitti agarsiisa. Facaasaa lamanii qopheeffadhe facaasaa lammaa facaasuudhaafanii isa kanarratti kiloogiraama 50 barbaachisa jechuudha. Sanyiin inni facaafadhe kunuun isa kanaa sanyichis 61 kiloogiraama 12.5 barbaachisa kanaa jechuudha. Inni biraas Abdu kana qopheeffadheera. Innis boohii gidduu lamman seentimeetira 80 ta'uudhaaf nu gargaara jechuudha. Abdu ammas inni kan biraa isii kana qopheeffadheera. Isiin kun jechuudha. Xaa'uuf xaa'u gidduu seentimeetira 50 agarsiisuun nu gargaara jechuudha kun. Gaariidha Obbo Faaruq. Amma immoo akka xaa'uuf sanyii itti bu'u nu agarsiisa. Abdu, rakkoo hin qabu isin agarsiisa. Akkuma seelesitti Abdu kana xaa'uuf buusuudhaaf kanan tolfadhee
connaissent en Concours, c'est un con, qui est la gramme, à four. À four, t'as dit, non, à canati. Non, à canati, bon, aïe, tu vois là. Canati. Et chez Abdullah, à quoi m'a canati? Comment tu as si agressé, une connaissance, centimètre chan, la vagate, à la canane, gizimo, et te garagate, à la canane. Sanyin bufama ya cuda eshe obo abdo ga kana ga kana gone boda sababani nu da dabsi sunan amma ka kenya tilmaman kuno akana gone rusa ademna ya cuda halama itin tirim ton kuni sirri kan tani halama jil kabdanin utu safar dunya gulen sudu tan garida taus sinjala qasisa safar ke likiban dural nevi bifajennen wasa argunen denyu obo faruk akuma safar jil kab tan utu fine garito halitil mamman bufnu kuni ta holet ndo qasisa boy kan hetti ko safarani kan gitar wan tevi o mushtuma kan lechu umarati likki bihol bersimne wan nufnef tilmamni hungari miti nafu akuma jalqaba safar turan egalle tilmamni tewfuin qabu nis meda mata sande qaba bifawol bachimnen wan o mushtuma kan yaratille dibaru gesufi satanus safar turman etuvne rawochu kana babdoga difama amne sila tilmama na altoko yo ilalani isattifufu yo tilmamani wajeta wanta wajetani garwa lamate tigari da ishi baka halamate safaru safari tuma busa de baka kana boda safaru ma gargare no jita de befa safartu abare hubu balbachim ne kanan taub sinye kanti kenye kan tanu malguchu qamna erga kana bo gone bo dabdo centimetre torbayi biyo itti ufisa akana goda demna ichu biyo iddo lallaftu iddo bulluftu ichu kanatan se fayda bu qole saran facasu malmal no isame che obo abdo tolega fayda ni bu qolo saran facasu to ko faratti o mishafo mistuma ni dabala lama faratti senji taho ni ko sata sada faratti kunu safille aramaratti ni mi jeta wol magalatti kana fakkata chu fayda ansa che obo faruki fayda le bu qolo saran facasu le sirritti no isani garida akasumas imo midale saran ala fetam ni qawmo nufibsa wabdo midani saran ala bokollo fetasu tokko omishaf omishtuma gitna bajala kebusa ila mafan sanyifi tawo baye furata sadafani arama da fille kunun sasatif nama mijanto ishe bo faluke yeroke san arsago tani gafin si gafde gafe debis na ke tani baye gara to masin jeda shi ga gara to ma shi ma mit gara to ma shi ga da wato ta kenya qaltile ijo bo kullu sairan facasu akesati toko qonna masakana marsa sadi en gafuri lama buhire e masanyilef taunor bachsan
sadafa boyi senti sadetem sadetem bafachu afafa tao sanyi senti shantama shantama korki grama afurbatun busu shanafa senti torba hagugi biyo senti torban hagugu kangan gefatani fi towa Thank you.